Rabbiin dhiiga lafan balleessu, dhiigni lafan badu. Nam tokkotu in dabarsa, makiinaa oofaa deema. Naa obbolowwan, makiinaa oofaa deema, saree ilmaan jaha if jalaa qabdutu karaa cehu jira. Saroota hin beeytan, ta biyya teennaa san akka biyya dhi'aa kanatti ulfinnaaf kamajaa hin qabanii. Sareen biyyaan beeytanii, gizee inni makiinaa oofaa deeme deemutti jiru, ilmoolee jaha qabattee karaa achi cehu jirtu itti dhufee, waan sareen tun taatu laala jedhee ilma takka jalaa ajjeese, saree jalaa ajjeese. Garaan waa dhale hama. Namni waa irraa dhugu'aani jalaa addunyaan baddee yurroora. Takka jalaa ajjeese, achi dheessitee gommaa isaatii fi makiinatti dutte. Akka malee nama jalaa du'ere, ilmoo isi jalaa du'e, ta garaa baate jalaa du'e, makiinatti duhutti jedhe. Namichi illee nama qalbi jabeessa namaati. Edaa takkittii saniif naddutte jedhee shananuu irra deemee ajjeese. Shananu haati qullaa adda hambise, takkittii qofatu adda hambise. Nama kana duuba qissaa hime. Ilmaan 7 qaba jedhe, ilmaan 7 qaba. Beekaa, saree ajjeese, inni saree jahanuu fixe, haati boottee qullaa hambise. Imimmaan saree san, rifannoota garaa saree san, cabinsa haati garaa cabxe, sareen sun garaa cabxe, Rabbiin keenna guddaa miidhan isiin du'uuf jecha birmateef jaran miidhamaan ajjeesuu jecha. Sareen suni womaan balleessine, miidhan duute jechuu Rabbi ni beek. لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. Womaan irratti hin dhokatan Rabbiin keenna. Duuba namni sun akki jedhe: ilmaan 7 qaba, haati warra kiyyaa tokko garaa qabdi, dayaa deemti. Ilmaan jahanuu akkuma an sareewwan jaha haadha jalaa gate sanitti aksidana makiinan kararraa bahee ijoollee tiyya mana duratti jahanuu fixe jedhe. Duuba tokkon na hafe, ummata Rabbi naa kadhaa jedhe. Tokkicha sanillee taatu yoo inni gadi bahe garaa keessaa waan inni tahu hin beeku, miidhaan an dalage kana na fidde, ummata Islaamaa Rabbi naa kadhaa jedhe namni tokko. Obbolowan, lafan hafu. Namni miidhabaan du'e lafan hafu. Dhiigni ummata jiga'aa jiru kun, nama manaa gabbahee hajaa ifiitiif deemu, nama hawaasni qabu, nama hawaasni itti ciqilfatu, nama hawaasaa ija tahe, nama hawaasaa karaa tahe, nama hawaasaa xabaqaa tahe, nama kheyraa tan haga danda'e laafa fi jaba wal qixxeessa jedhee ummanni kaleessa owwaale ragaa.